Piraayisiin maal godhe asitti swingii loowuu kanneeti seelsaa liquiditii nu kannee bakka kanatti hin fudhatamin hafee jechuudha. Naannoo kana hoo bakka kanatti seelsaa liquiditiin swingii loowuu kanarratti nu kennamee jira garuu fudhatamee jira. Kaarensiin positive correlationii osoo waliin qabaatanii jiranuu inni tokko liquiditii fudhatee inni tokko yoo liquiditii kan fudhatin hafe taate tirendiin sun reverse godhuu waan nutti agarsiisuuf piraayisii bakka kanarratti baay'ee seennee teek piroofitii keenya istiraakcharoota fuuldura jiran kana taarget goonee tireedii keenya fudhachuu dandeenya jechuudha. Akkasumas konseptii jechuun maal jechuudha? Piraayisiileen simeetirikaal korreleeshinii qaban yookaan immoo poozitiivili korreleeted ta'an istiraakcharii wal fakkaataa fiduu osoo qabanuu maarketiin bakka wayii takka gaafa ga'u yoo istiraakcharii wal fakkaataa san ka agarsiisuu dhiisu taate SMT'n uumamee jenneeti adda baafachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf piraayisiin asitti BTC dhaa fi Ethereum kun positive correlation waliin waan qabuuf piraayisiin yooniif BTC haala kanaan kan ol deemu tahee asitti dhufee Ethereumnis bifuma kanaatiin ol deemuu danda'utu irra jiraataa jechuudha. Fakkeenyaaf piraayisiin bifa kanaatiin BTC'n otoo ol deemaa jiru Ethereum'n bifa kanaan ol kutee haayii osoo hin fudhatin yooniif akka gad deebi'u taateef bakka kanarratti kun haayii waan fudhatee jiruu fi kun immoo haayii kana fudhachuu waan dadhabeef SMT'n uumamtee jirti jennee lafa kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf konseptiilee kana kan ilaalu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf ammaa asitti yooniif BTC kana akka fudhannu taate BTC maal godhe asitti dhufee maal godhe iswiingiloo uume iswiingiloo kana bakka kanaatiin kun cabsee kun iswiingiloo kana fudhatee jira. Asitti immoo yooniif ilaalu ta'eef Ethereum'n iswiingiloo bakka kanatti uumamte kana maal hin goone jechuudha fudhachuu waan hin dandeenye jechuudha. Kanaaf bakka kanatti SMT nuuf dalagee jira jechuudha. Maarketiin bakka kanatti SMT dalagee asitti illee maal dalagee jira jechuudha. SMT nuuf dalagee jira jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Piraayisiin duraatiin haala kanaatiin gara gadii deemaa ture gaafa dhufee bakka kanatti SMT dalagamtu piraayisiin riversi godhuuf akka deemu barree keessattuu kaarensii liquiditii fudhatirratti osoo buulishii yookaan immoo tireedii keenya baay'ee goonee sirrii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma bakka kanatti liquiditii akka fudhatee eenyu BTC'n liquidii fudhatee yookaan immoo USD fudhatee waan jiruuf asiitii liquiditiin bakka kanatti fudhatamtee waan jirtuuf piraayisiin gaafa gaddeebi'ee naannoo zoonii kana keessa seenu asirraatii baay'ee seenuu akka dandeenyudha jechuudha. Barbaachisaa kanaas naannoo kanatti institutional activity tokko tokko ilaallee fakkeenyaaf order brookii yoo jiraate fair value gap garaagaraa yoo jiraate piraayisiin gaafa dhufee naannoo kana seenu haareetti asirraatii baay'ee godhuu kan dandeenyu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kanatti immoo kalaalotee maaltu ture biitkoiniin asirratti swingiloo kana fudhachuu dadhabee garuu immoo dhufee asitti Ethereum maal godhe swingiloo bakka tana jirtu sana fudhachuudhaan bakka kanatti SMT nu dalagee jechuudha. SMT dalagee kunis asitti maal dalagee SMT dalagee jechuudha. Kana jechuun kaarensii liquiditii fudhatee kana fakkeenyaaf asitti Ethereum'n seelsaa liquiditii bakka kana jiru kana waan fudhatee jiruuf piraayisiin gaafa gaddeebi'ee naannoo kanatti institutional reference point yoo keessa nu seenu bakka kanarraatii baay'ee poosishinii seenuu ni dandeenya yaaduu jira jechuudha. Fakkeenyaaf akkasitti immoo symmetric correlation yookaan immoo warra positively correlated ta'an kana maarketii beerishii keessatti yoo ilaaluu barbaadneef immoo maal akkamiin ilaaluu dandeenya? Fakkeenyaaf biitkoiniin bakka kanatti swingii haayii jiru kana gubbaa seelsaa liquiditii baay'isaa liquiditii jiru fudhateeti akka kanatti haayii fudhatee faallaa kanaa garuu Ethereum maal godhee haayii as jiru kana fudhachuu dadhabuudhaan SMT dalagee jira. Kanaafuu piraayisiin asirratti SMT nu dalagee jira. Bakka kanatti illee haayii as jiru kana fudhachuu dhabuudhaan SMT nu dalagee jira jechuudha. Gaafa piraayisiin bifa kanaan SMT nu dalagu maal goona? Nuti kaarensii liquiditii sweep godhe kana fudhannee naannoo kanarratti PDRA yookaan immoo institutional reference point ilaallee gaafa piraayisiin deemee naannoo kan dhufu asirraatii seel poozishinii fudhachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kanatti yoo dabaree ilaallu immoo maal fakkaata? Fakkeenyaaf piraayisiin amma asitti swingii haayii tokko uumee baay'isaa liquiditii nu kenne garuu maarket istiraakchariin kun dhufee baay'isaa liquiditii bakka kana jiru kana hin fudhatin hafee biitkoin irratti hin fudhatin hafee garuu immoo Ethereum irratti dhufee maal godhe? Piraayisiin asitti liquiditii yookaan immoo baay'isaa liquiditii swingii haayii kana gubbaa jiru kana fudhatee SMT dalagee jiru. Fakkeenyaaf bakka kanatti SMT dalagamee jira. Asitti illee maaltu dalagame SMT dalagamee jira jechuudha. Kanaafuu akkam godhaa? Piraayisii liquiditii fudhanne kana laalleeti naannoo kanatti institutional reference point wayii takka laallannee order block yoo ta'es fair value gap yoo ta'es institutional PDR wayii tokko laallee gaafa piraayisiin deebi'ee naannoo kana ta'u asirraatii seel poozishinii seennaa jechuudha. Kanaaf overall maal jechuudha? SMT yookaan immoo smart money technique jennuun kaarensiilee lama
positive correlated ta'uu danda'u, negatively correlated ta'an wayii istiraakcharii wal fakkaataa uumuu osoo qabaatanuu tokko istiraakcharii wayii tokko cabsee inni kaan istiraakcharii wayii tokko osoo hin cabsin yoonii fi kaniif hafu taate haalota akkasii saniitiin SMT jennaan. SMT kana immoo yeroo hedduu akka entry confirmationitti fudhanna malee kophaa isaa tireedii hin goonu. Gamara akka istiraakcharii shiftii keenya fudhannee hard time frame irratti xiinxala gaggeessinee boodatti yoo piraayisiin sun lower time frame irratti SMT kana nu dalage akka entry confirmationitti itti fayyadamna jechuudha. Inni kun egaa chaartiin amma asirratti ilaalle kun yoo piraayisiin asymmetric correlationii ta'e yookaan immoo positive correlationii qabaatanidha jechuudha. Amma immoo kana keessatti yoo isaan inverse correlationii ta'an yookaan immoo negative correlationii ta'an immoo akkam goonaa kan jedhu ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma asirratti BTC dhaa fi DXY'n inverse correlation yookaan immoo negative correlationii qabu jechuudha. Kana jechuun maali? Yoo BTC'n dhufee bakka kanatti haaya kana bireeka godhu taate DXY'nis bakka kana gabbee maal godhu ture loowuu asii kana cabsu ture jechuudha. Piraayisiin bakka kanatti loowuu kana cabsuu waan dadhabeef jecha piraayisiin bakka kanatti loowuu cabsuu dadhabuun kun dadhabaa jiraachuu agarsiisuu fi gara fuulduraatti deemuu waan agarsiisuuf piraayisii kana naannoo kanarratti PDR ilaa jiru ilaallee asirraatii baay'ee poozishiina seenuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma asittis bakka kanatti BTC maal godhee haayii yookaan immoo bakka kanaatti haayii uumee ture baayisaa liikwiditii nu kennee ture garuu immoo swing istiraakchariin bakka kanatti uumame kun haayii kana fudhachuu hin dandeenye. DXY immoo negatively correlated dha eenyu wajjin biitcoin wajjin. Kanaaf bakka kanatti maal godhe egaa piraayisiin dhufee as dhufeeti liikwiditii siif godhe maal seel saayidii bakka kana jiru kan siif godhe. Silaa immoo siif godhuu dadhabuu ture ture maaliif bakka kanatti kun waan dadhabee jiruuf DXY'nis liikwiidii san siif godhuu dadhabuun irra ture. Yeroo akkasii kana piraayisiin naannoo kanarratti PDR yoo takka ilaallee piraayisiin gaafa deebi'ee naannoo kana dhufu asirraatii baay'ee poozishinii seenuu kan dandeenyu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti immoo biitcoiniin naannoo kanatti seel saayid liikwiditii nu kenne seel saayid liikwiditii as nu kenne kana hin fudhatin hafee jechuudha. Bakka kanatti immoo swing istiraakchariin dhufe kun seel saayid liikwiditii kana hin fudhanne. Akkuma kana piraayisiin gaafa dhufee DXY irra dhufu immoo baayisaa liikwiditii fudhachuu diduu ture jechuudha. Garuu inni maal godhe dhufeeti baayisaa liikwiditii fudhate jechuudha. Kanaafuu piraayisii baayisaa liikwiditii fudhate kana laallee gaafa piraayisiin naannoo kanarratti PDR wayii tokko irra nu deebi'u asirraatii piraayisii kana seel poozishinii seenuu ni dandeenya jechuudha. Akkuma kana fakkeenyaaf asitti yoo biitcoiniin seel saayid liikwiditii yookaan immoo swing low kana bireeka godhu taatee fi as immoo DXY'n swing high bakka kana jiru yookaan immoo baayisaa liikwiditii kana bireek godhuu kan dadhabu taate kaarensi bireek godhuu dadhabe kanarratti naannoo kanaati PDR wayii ilaallee asirraatii seel poozishina fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Gabaabumatti SMT'n positive correlationis haa ta'u negative correlationii keessattis haa ta'u piraayisiin gaafa kaarensiin peeriin wajjin jiru sun istiraakcharii tokko jijjiiree kaarensiin inni kaan immoo istiraakcharii silaa jijjiiruu qabu jijjiiruu gaafa hafu SMT'n uumame jennee akka entry confirmationitti fudhannee tireedii keenya kwaalitii tireedii keenya ijaanee wirreetii keenya dabaluudhaaf konseptii ICT nu gargaarudha jechuudha. Fakkeenyaaf amma immoo SMT divergency strategy kana yoonii fi chaartiidhaan fakkeenya chaartiitiin kan ilaallu taateef fakkeenyaaf asitti maal godhe piraayisiin bakka kanatti swing high uumeeti baayisaa liikwiditii ni kenne garuu asirratti dhufee baayisaa liikwiditii kun hin fudhatamne jechuudha. Haayiin kun hin cabne SMT nu kenne bakka kanatti immoo STM nu dalagee jechuudha. Faallaa kanaa immoo GPPS diree dhufne ilaalle immoo maal godhe bakka kanatti swing high kana gubbaa maaltu jira jennee baayisaa liikwiditii jira piraayisiin dhufeeti haayii bakka kana jiru fudhatee baayisaa liikwiditii fudhatee jechuudha. Kanaafuu asitti seel baayisaa liikwiditiin kun fudhatamuu dhabuudhaa fi naannoo kanatti immoo dhufee baayisaa liikwiditiin fudhatamuun maal agarsiisa? Piraayisiin erga deemee leevelii takka gahee booda rivarsi godhuu agarsiisa jechuudha. Kanaaf kaarensi liikwiditii fudhatee irratti seer godhuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kanatti maal ta'e piraayisiin GPP USD kanarratti baayisaa liikwiditii waan nu fudhateef jecha piraayisiin dhufee ammas naannoo kanatti feer vaaluu gaappii waan nu kenneef feer vaaluu gaappii bakka jirtu kanarratti intirii seennee stop losses gubbaa kaa'uudhaan teek piroofitii keenya swing istiraakchariin fuuldura jiru kana taargeet godhuudhaan asirratti kanatti seel seennee piroofitii argachuu qabnu argachuu ni dandeenya jechuudha. Barbaachisaa taanaan naannoo kanatti fakkeenyaaf kaarensi yuuroo USD kana keessatti mataa isaatu naannoo kana rejection kaandiloonni waan jiraniif piraayisiin gaafa dhufe rejection kaandilii kana deebi'u asirra seel poozishina seennee stop losses gubbaa kana kaa'uudhaan teek piroofitii swing istiraakcharii fuuldura jiru kana fayyadamnee haala kanaatiin seel poozishina seenuu ni dandeenya jechuudha. Garuu immoo irra hedduu
kaarensiilee waliin jiran keessaa kaarensii isa liquiditii siiyuu godhe yookaan immoo kaarensii isa guddaa sanaati istiraakcharii fudhate sanarratti osoo tireedii fudhannee bareedaa haa ta'uudha jechuudha. Fakkeenyaaf immoo naannoo kanatti yoo ilaallu taate piraayisiin maal godhe asitti iswiingi loowuu kanneeti seelsaa liquiditiin hubannee bakka kanatti hin fudhatamin hafee jechuudha. Naannoo kana hoo bakka kanatti seelsaa liquiditiin iswiingi loowuu kanarratti hubannamee jira garuu fudhatamee jira. Kaarensiin positive correlationii osoo waliin qabaatanii jiranuu inni tokko liquiditii fudhatee inni tokko yoo liquiditii kan fudhatin hafe taate tirendiin sun reverse godhuu waan nutti agarsiisu piraayisii bakka kanarratti baay'ee seennee teek piroofitii keenya istiraakcharoota fuuldura jiran kana taarget goonee tireedii keenya fudhachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kanattis maal godhuu dandeenya piraayisiin gaafa isin gaddeebi'ee order birookii kana dhufee tachi nu godhu order birookii kanarratti baay'ee poozishina seennee teek piroofitii keenya iswing istiraakcharii fuuldura jiru kana taarget goonee teek piroofitii argachuu qabna argachuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti immoo maaltu fakkeenyaaf yoo ilaalu ta'e piraayisiin bakka kanatti seels baay'isaa liquiditii qabna yookaan immoo liquiditii iswing haay gubbaa jiru kana kaandiliin kun fudhachuudhaan SMT nuuf dalagee bakka kanatti SMT dalagee asitti immoo maal godhee baay'isaa liquiditiin iswingii kana gubbaa jirtu hin fudhatamin hafee jechuudha. Fakkeenyaaf asitti hin fudhatamin hafee naannoo kanatti dhufee maal nuuf dalagee SMT nuuf kennee jechuudha. Kanaafuu kaarensiin istiraakcharii wal fakkaataa qabuu fi positively correlated ta'an akkanaa kun tokko liquiditii si'uutti godhee inni kaan immoo liquiditii hin fudhate yoo kaafu taate kaarensii liquiditii fudhate sana irratti fakkeenyaaf piraayisiin gaafa naannoo kanatti rijeekshinii agarsiisu bakka kana irratti seel poozishina seennee stop losses gubbaa kaa'uudhaan teek piroofitii liquiditii leevelii fuuldura keenya jiru kana seenuun bifa kanaatiin seel poozishina seenuu dandeenya. Kanaas kaandil rijeekshinii jiru kanarratti seelii seennee stop lossii gubbaa kana kaa'uun teek piroofitii keenya immoo jala kanatti swing istiraakcharii jiru taarget godhuun bifa kanaatiin tireedii keenya fudhachuu kan dandeenyu ta'a jechuudha.